miti sinuun jaallatu hin beektu birrii miiliyoona tokko nyaatee birrii miskiinaa birrii miiliyoona tokko nu nyaatee jira jettee himattee. Sagalee waraabadheen qaba. Sakanaadha kooti haadha koon akka bachiifata. Eenyutti ni maddumaan guddummaa kan. Anis haadha si caccafaqee fi jennaan amma. Haadha si irra deddeemii fi jennaan mee haati eenyu arrafamtee haati eenyu akka haftu isa haadha koo kabachiifata. Garuu kan uummata Oromoo birrii miiliyoona tokko bakka nyaadhe. Kan miskiinaa birrii miiliyoona tokko nyaatee jira jettee maqaan waraabamtee qaate achitti. Bor argitu. Manni yeroo taa'ee kan si kadhadhu kadhattuu naan jedhaa ture bor maqaa kiyyaaf suuraa kiyya jechuudha. Maxxansee birrii miiliyoona tokko nyaatee jira malee inni ittiin na cabsuu malee manni magaajaan sun kottee duudhaan ittiin na arrabsuu malee waan ta'e hin beeku. Kana wanaa gaafachuu dandeessan kana qofa na gaafattanii deebii isinirra barbaada. Akka Oromoottani mataa jira. Yoo deebiin hin jirre immoo rakkoon qabu. Miskiinaa sagalee ta'uun yoo hattuu nama godhatee sheeka qulqulluu barbaadadhaa qeessa qulqulluu barbaadadhaati achi miskiina keessan gargaarsifadhaa. Isin garuu amma birrii an nyaadhe miiliyoona tokko sana qaalittiin xaxxeechi haasofte sana qofan sinirraa barbaada malee isa kanaadha kooti haati sis haadha haati kootis haadha walqixa haati gati taateef akkuma siin nama keessatti haadha koo akkas jettee arrabsite anis rakkoo qabu. Isaaf deebiinan qaba an deebi gubsa. Kana khaliifoo dhageessee miti dubbii deemi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalaam. Dubbiin dhagee jararraa dubbiin tuni du'a amma wal bira jirtanii amma fakkeenyaaf nama kana akka hin gaddaatti kana wal bira jiru sani dubbatuun tolti. Ani wanta dubbachuu barbaadu hin jiru. Birrii miiliyoona tokko dhattee mana soddaa keessatti mana Idrisiin keessatti hattuudha. Birrii miskiinaa birrii miiliyoona tokko walitti qabee nyaatee jira kan jettee ban deebii barbaada. Maaliif uummataafan hojjetaa ture of se'aa ture. Uummanni kaleessa hojjetaa fi ture. Yoo dhugumaan galata qabaate kana akkasiin naa gaafattan barbaada. Okay, mee maallaqni keenya osoo bira jiraatee sirraa fudhanna. Wallahi qophii. Me fayo me Marcos. Yes, Kaliko, I think injured yes, Jala Arganjara. Okay, me Senijan, no Senijan. Fayo hot to send me? Account, I think Fayo, I might be Makanshi. I can see it. Me Bloki jala turte akkasini dhaggeeffattu fan bloki irraa kaasee keeyama mana Idrisitti. Maaliif? Kanaa dhagahu gastiirratu hin jiru utuu siinaa arrabsitu tis qoshaasha minaamin jettu Idris jedhee dhuma madde malee hin arrabsine waraabee Fayo Ahmadi. Tan libbee diimtuu fi onni diimtuu fi green alaabaa bilisummaa Oromoo qabdumi. I think that's a new one. Probably original one. That's new one. She's not here. Yasinki Yameshire Regoda Ruftu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Me Fayo to share Regoda. Why birrii miiliyoonati nama barbaada. Khaliifoo birrii miiliyoona tokko narraa yoo qabaattan akka Oromootti ilmaan Oromooti lakkiitti hin arrafamuwan isin jalaan callisuwan abbaa fedhe Khaliifoo yoo ta'e saadiqee ta'u fedhu Maarqosiin ta'u waa'ee tuttuqaa maallaqa miskiinaa nyaatee kana isin jalaan callisoo biratti hin niisuwan abbaa fedhe yoo taate sheeka taate qeessi taate abbaa fedhe akka itti miidhameen beekan gorsaa kiyyaa akka itti miidhameen beekan. Amma Mubarak kalas ga amma mangudummaa kennattee bar amma mangudummaa kennattee jirta dubbiin hamteeti Fayooti sheer godheetiin jira. Eekelle gashi asliille gashi dubbiin Fayoo fi Mubeetuni hedduu jabduudha. Dhukkuba fakkeenya amma dhukkubni hamaan addunyaan irratti beekamaan tokko dhukkuba kansarii kan jedhamu dhukkubi akkasii sun baduu hin danda'u beektaa nama galaafata malee. Tokkoffaa irratti rakkoon isaanii gaafa uumamu beektaa Khaliifoo akka malee uumame beektaa. Gaala akka malee badalli immoo akka malee badda nama aarsaa jedhan.
wanti kun baay'ee fokkataadhas akka Oromootittis Ilmaan nama Oromoo qaanyessas yoo nama rabbii saalfachiisas. sodaatan yoo bor du'a fuuldura keenya jira qiyaamaa fuuldura keenya jirti du'aaf deemna dukkana qabriin nu eeggata tan narratti qulqulleessu kana booddee nani mattanuuti kana booddee anatu akkasiin hattuu na gootanu of godhe gatii ta'eef anuu hadharraa kaasee isa irraa dhumaati akkasiin hattuu na gootanu hin godhu kana booddee dalagaa koo malee dhimma keessani eenyuun jechuudha. Dhimma kee garuu tokkoon kana bakka itti maallaqa miiliyoona tokko na biraa qabdanu natti qulqullaa'ee san booda dubbiin dhumatti garuu kanammoo ilmoo yoo qabaattan ilmoo keessanii isin qabe. Dhageessanii naa baata. Mee eekeenii fi Dr. Asliin kottaa seenaa kabbaleen. Aslii kottu mee seenii Dr. Aslii. Dubbii tan isiniin narra keessa bee kabbalee soo. Eekee kot seenee haa. Faayos nu shirira godhamee. Sheer godheen jira beektaane. Nu yaama. Laa wanne eenyu kaliifa wanne nin beeka shiidhaa barra sheer irra godheetiin jira. Bilbila sitillee qabaatte yoo qabaatte nurra bilbila hamee kottaa yaan. Yeroo muraasa nu kanneen kottaa yaan. Yoo yaa irra jirtu. Yoo yaa eekee kiyya baga nagaan dhufte. Laga jiraattamtillee. Welcome. Hamma isheen dhuftu immoo laamubee waan isin jechuun qabuun qaba. Hawaasa bal'aaf hojjetta malee nama dhuunfaatiif hin hojjettu. Intaloon tun nama dhuunfaa ta'uu dandeessi. Kanaafuu hawaasni bal'aan immoo uummanni Oromoo immoo Sirraa dhorkina. hawaasni hojjedhaafii ture immoo dhufee Sirra birrii miiliyoonicha irraa mirkaneessee yookiin immoo akkanii lakkii maallaqni wayii bira hin jiru natti qulqulleessuun barbaada. Torbanuma tokko keessatti tara lama namatti deebi'u moo somaali sakka. Karaa lama natti deebi'e. Eeggadda birrii miiliyoona afur nyaate naan jedhame kijjiba ta'e. jira barilaa. Oduu dubbii dhukkubisaa himatame sirriitti namni walitti hin deebi'u. Tokkoffaa irratti namni keenya maal godhaa ajandaa qabbaneessuuf jecha irra dibaa godhaa dhukkubisa nama saniin baane dhaqee mana banatee waan biraa haasa. Tokkoffaa irratti namni ifaan ifatti abbooloo lawoo taates namni ifaan ifatti wal lolaa beektaa duuba namaa waan naman komatu. Garuummoo namni keenya dafeen qulqullaa'u summi garaa keessaan qaba waan ta'eef. Himannaa himadhu gaafa jedhanii himannaa gaafa dhiyeessan himannaa akka itti himatan hin beeku waan ta'eef booda garaa keessatti akka harshaatti isa dhukkubaa jechuudha. Ammaasis irra dibaa osoo hin taane dhiguwaa jirtu walitti himamee namni yookaan dhagaa bu'uuraa jira bara namni akka walitti hin dabarre yaafe seera jira wayii waa hedduu jira namni ilma namaa ta'ee namni uumame jechuudha. Tokkoffaa irratti akkana lammaffaa irratti immoo miskiina gargaarte hawaasa kan kee gargaarte rabbi irraa ajira argatta malee namarraa waa tokko hin argattu. Kanammoo asaaboota lubbuudhaan darban amma dhiisii jechuun warra rabbiin qulqullooftatni isin diliin qabdan jedhee irrattu manne hancufaatu faatuma ture beektaa mubaarak hin beekta akka amantaa keenyaattis tokkoffaa irratti uummata akkasiitti bakka laattee garaatti uummata keetii walitti hin bu'in. Gargaarsa kan gootuuf uummata keetiif sabarraa dhalatteef. Kanaaf akkasii abbaan fedha birrii san nyaatte sin jedhu miliyoon tokko nyaatte sin jedhu kun beekamaa duras nama hojjetu bu'aa qulleessu. Anatti sin himineeti duratti qulqulleessi maallaqa isa jedhame malee waan hojjetaa tureef anatu beeka. Kana anatu hojjetaa ture miti waan hojjetaa tureef anaaf rabbitu beeka rakkoon qabu amma waa'ee maallaqichaati. Waa'ee maallaqicha miiliyoona tokko amma laqamee mana namaatti haasameeti malee wanta inni barbaadaa jiru inni kun rakkoon qabu. Guys, dubbiin namoota gurguddaan nu bira jira. Humna qeerroo kiyya. Namni ogguuniif waa nama himate sooshaal miidiyaa irra jirraaf malee yoo lafa jiraanne heerri ogguu waa nama himatan erbuudha. Aboo badii tanaan irra jira tanan argaa jechuun tokko kan himatuu fi tokko kan himatamu. Namni nama gidduu jiru kuni gamlachuu oduun firoomne gamlachuu oduun gorre kan himatee fi kan himatame gidduu kan himate aboo maaltu rakkoo maaliir nama kanarraa qabda himadhume namni kun ni jira kunoo akkana naan jette jee gaafa inni himate
Yookaan akkana naan jeejee gaafa inni mate aboo wanti kanaa kun si bira jiraa jedhanii kan gaafatan odoo loogii takka barbaade himachuuf mirga qaba. Mubaarik himate Mubaarik kanaa jecha uummata Oromootii wajji wal dhabinii maal Mubaarik waa'ee isaanii beeka. Amma oo dandeenye waan inni himate qofa agarruu fi yookaan isa biraa maallaqa keenya argannu yookaan wanni kun akkuma gaddaatti yoo afaanumaan jaameen yookaan arrabsoodhaaf yoo jaameen adda barru. Achi booda garuu kan mubii irra kallattii furmaataa keenya fi biraa deemna. Faayoo kottu seenii orma jala jiraatte faayoo lakkoofsa tokko barreessii orma jala jiraatte obboleettii teenya. Eekee dubbadhu haa dhufte. Kaliifoo maal dubbadhu anoo waan isaa agas marannaaf hin galle. Mubaarikiitu Qaama jettanillee wantichi maal seete dubbii madheen gaddaa wajjin wal fakkaata. Jechuun namni dubbii magargaarsa kanaa yoo riizinii qabaatan dhaqanii manni birrii haganaa nyaate inni birrii haganaa nyaate jedhanii maqaa wal baasuu kanatu baay'ataa jira. Dhugaa dubbachuuf kuni I think this the sadaffaa moo afuraffaa deemaa jira wanni akkasii kanaan durallee ta'eera. Amma yeroo tokko akkas qarshii ijoollee walitti kaashaatti funaanne qarshiin suni xiqqoo bira haa tursu jennaan qarshii biraatti dabalaa jennaan qarshiin sun xiqqoo na bira ture. Qarshii guddaa miti akkas duraa dhibba ja'a. So sanaallee mataa gaddi nu deebisanii arrabsamaa turre. I think akkanatti fakkaatutti namni yoo aarii sirraa qabaate zini jedhee madeemee kireet godhee maqaa si balleessa waan ta'eef wanna kana zini jettee madhiistee yeroo isaan dubbatanii maal si dhibee akka kooti gaarii natti fakkaata. Maaliif like ati amma yoo kaleessas kan biraa ture isa qulqulleessine soba ta'ee takkuma hinafu amma lammaffaa dabalame ammas kan biraa dabalame iftaanis kan biraan dabalamuu danda'a. Namni tokko namni aarii sirraa qabu ati waan gargaartuuf maqaa kana fudhatees bahuu danda'a. At any time, anywhere. So haga danda'ametti utuuti isa jalqabaa ignore gootee dhiistee ta'ee lammaffaan kun hin dhufu ture. Yookaan osoo ati amma isa lammaffaa kanas akkas kaatee ammas boor tokko aarii sirraa qabaa dhaqee mazin jedhee mana biraatti inni koo qarshii namaa nyaataa siin jedha. So kanaaf wanta akkasii atii fi uummata Oromoo beeka waan ta'eef osoo dubbii kana dhiisanii bakka abbaan barbaade haasa'u ignore gootee matti jibbitee akkas jettee ittee kolfitee dhiiste gaarii natti fakkaata. Kanaaf malee amma kun dubbiin kun ittuma babaasaa deemee dubbiin akkanaa kun babal'ataa jira waan ta'eef an akkanitti yaadan. I don't know. Malee ammas yooma fakkeenyaaf faayoo fiddaniis ofumaa wacaa waan garaagaraa ta'a ammas dubbiin kan biraatu uumamu. So waan kana achumatti ignore godhanii osoo dhiisanii gaarii natti fakkaata. The more you talk about it and the more it gets escalated. Like akkumati more why kana asadem akkuma sira deebiin sittuma boriif taanis waan akkasii uumamu. So just in case yoo kana illee qulqulleessin ammas lammata kan biraan kennaan just leave it. Ignore godhi kolf easy brother. Faayoo yoo ta'e immoo isheen iyyuu gara deemtutti hoolota mubaarakiin hun jetti amma rakkanne dhugaan sin hin jiran amma as gastii kanarra dubbiif taa'uun kuni baay'ee tokko taarget godhamnee jirra. Yeesuma isatti maal isaan dubbiin quufanii dubbiin kun hin dhaabbatu amma immoo kan biraa jira ammas ajandaa jira jedhuun. We tired of this. Kana kan godhe moonuma dubbiin tokko gaafa uumamtee nutu fuudhee ka'a. Anama dubbii samoona kana uumamaa jiru akka warra kaanii bahee osoo nun dubbadhatee dhugaan sin hin jedha ajandaa nama 100 fidutu jiraachuu danda'a jechuudha. But I ignore it. Maal na fayyada nan fayyadu maal why I do have waste my time. Kanaaf mubaarak kan akka bolisaatti kanan si gorsu ammas mucayyoo kana yoo finne amma dubbiin callu malee babal'ata waan ta'eef just try to forget it. Easy bakka. Abbaan barbaade waan barbaade gargaarsa ta'e siqu wajjin godhame social media irratti godhame qarshii meeqa funaaname qarshiin funaanamu yoomiyyuu beekamaadha. Amma dheengadda kooyiniidhaan kennine miti qarshii namni hundumtuu beeka. Jaalatus jibbitus qarshii kana keessaa bor mubaarak nyaateeraa siin jechuu danda'u ammas deebi'anii. Maarqosii giiftii irratti galee nyaateeraa jechuu danda'u bor deebi'anii. Kanaaf ajandaa akkasii kuni osoo dhaabbate gaarii jedhee yaadanne eekee mee maal jettu? waan mubaarak jedherraa amma faayoo ka jedhu dhaga'e muunaa ka jedhu dhaga'e qaama lamaan